Adannaa garaagaraati kan isaan dhageessaa jiran. Eebbi kitaaba kootii kitaaba seenaa dhugaa irratti hundaa'een seene jedhu eebbifamuuf guyyaa tokko qofa tafe. Abjuun koo raawwatee milkiin koo siin tolee dhahaan darbatames nan kaasne mogolee. Eebbi kitaaba kootii kitaaba seenaa dhugaa irratti hundaa'een seene jedhu eebbifamuuf guyyaa tokko qofa tafe sa'aatii muraasa tafe boru ganama galma Yuunivarsiitii Jimmaa kolleejii qonnaa yookaan agriitti eebbifama ture. Garuu sababa tokkoon guyyaa hin beekamnetti dheeratee jira. Keessummoonni kabajaa bakka garaagaraatii an waraqaadhaan isin waames bilbilaan isin waames karaa sooshaal miidiyaatiin hiriyoonni koo maxxansanii isin waaman afootunaa jedhaan of golchaa kitaaba koo Rabbi jedhee guyyaan murteessinee gara fuulduraatti kan eebbisiisnu ta'uusaa gamanumaan isin hubachiisa. Warri immoo baadiyyaadhaa kaatanii dhufuu jirtan warri viidiyoo koo kana laaltanii enka'ina guyyaa isaas hin beeksisaanii warri immoo dhuftanii as jirtan dhiifama guddaa akkanaa gootan gamanumaan isinitti himaa. Viidiyoo koo kana waliin dabarsaa. Galatooma ulfaadhaa. Abdii Geetaachoo Abbabaati barreessaa kitaaba hin seenee. Kitaabni kun yeroo maxxansiisaa iddootti maxxanfamu guyyaa maxxanfamu kanan isin beeksu ta'a. Nagaatti. Yoo yaasamaar kafuunee hordoftoonni fi kabajamtoonni Saaroon Entertainment biyya keessaa fi biyya alaa kam nagaa keessa jirtu miti anis nagaadha waaqayyoof haa galatu. Egaa guyyaa har'aan akkuma beekamu guyyaa obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaa kitaaba hin seene yookiis immoo asoosama hin seene jedhetu sa'aatii 2:00 irratti sanbata guyyaa har'aa eebbifama ture jechuudha. Magaalaa Jimmaa keessatti galma kolleejjii keessatti jechuudha. Guyyaa har'aa eebbifama ture. Innis dadhabbii fi ifaajja yeroo dheeraa booddee guyyaa har'aa ganama eebbifachuudhaaf ture. Qophii isaa akkasumas hiriyoonni isaa fagoodha. Gamaa fi gamanaa yaa'anii dhufanii hirmaannaa irratti argamuudhaaf namoota hedduu ani keessattuu namoota 3 namoota sooshaal miidiyaa irratti beeku namoota gurguddoo hedduu isaanii achitti kan naqanii galgala akkuma achi ga'anii namoota poosti godhanii achi geenyera jedhanii dubbataa turan namoota hedduu isaanii nan beeka jechuudha. Akkasumas dubbisaan ture waan ta'eef jechuudha hedduu gammadaa ture. Eebbifamee kitaabni sun as nutti ba'uu isaatti baay'ee tokkoon sardamee jira. Haa ta'u iyyuu malee kitaabni suni eebba isaa ukkaamsan malee as ba'uu isaa ukkaamsuu hin dandeenye. Mucaanis tole jedhee aarsaa guddaatti kaffalee maallaqa isaatti osoo nafiin akkasuma hiriyoota isaa gamaaf gamanaa irratti argamanii isaaf eebbisiisuudhaaf innis immoo waan ifaajja yeroo dheeraa itti dadhabe kana hawaasaan gahuudhaaf qophiitti osoo jiruu halkan walakkaa jechuudha. Sagantaan isaa guyyaa hin beekamnetti jalaa haqamee akkasumas immoo itti dhaadatamaallee ture jechuudha. Seenaa jalaa ba'uun hin danda'amu. Irree yoo qabaatte irreen qaba aangoon qaba jettee namarratti fokkisuun yookiis immoo bookkisuun sirrii miti jechuudha. Kana jechuun yeroo haqameera jedhame booddee namoonni garaagaraa jechuudha. Sooshaal miidiyaa irratti dhaadannaa garaagaraati kan isaan dhageessaa jiran jechuudha. Namni uumama isaatiin illee guutuu miti haa ta'u iyyuu malee erga jala ga'ee borii jedhee erga itti qophaa'e haquu jechuun gadda onnee namaa cabsuu fi gadda haamilee namaa rukutudha. Keessattuu namoota ola deemoo akkasumas mucaan kun mucaa abbaa miskiinaati. Du'a namoota hedduutu harkatti oolee akkasumas nama meeqatu daandiirraa ka'ee itti manatti gale jechuudha. Yoo dhugaa dubbanna ta'e osoo rakkoo qabaatee dursanii himuu turan erga jala kaanii jechuudha. Fakkeenya waa tokko isiniif kaasa jechuudha. Asirratti wanti ani guddaa na gaddisiise abdiin dhugaatti obsa qaba jechuudha. Obsa guddaa qaba jechuudha. Osoo mucaan kun aaree waa tokko of godhe yookiis lubbuu masaa tarkaanfii fayyaa isaa tarkaanfii hamaa fudhate osoo lubbuu mucaa kana waa tokko ta'e har'a istimee akkamitti ta'anii dubbatu. Silaa yoona kana maal jedhu namni kun garuu nama baratedhas nama obsa qabudha jechuudha. Waan hundumaa arra waan hundumaa nama danda'udha jechuudha. Garuu sagantaa hamma kana gahu ifaaja hamma kana gahu daqiiqaatti jalaa balleessuu jechuun maal jechuudha mee? Anaaf hiikaa akkas jedhee itti kennuun na rakkisa jechuudha. Baay'ee tokko rifadhe kana jedhee dubbachuunis hedduu na gaddisiise. Abdii keessa mul'anni jiruu fi kitaabni barreeffame as ba'e suni
asis qabdu achis qabdu bor dhaloota bira ga'a. Garuu aangoo borirraa darbatamtee kuftuu fi barcuma guyyaa tokko teessuuf jettee obboleessa kee hin miidhin sirrii miti. Dhugaa waaqayyo waaqa salaataa hedduun gadda jechuudha. Bakka isaa bu'een dhiphadhe jechuudha. Maaliif namni keenya jiraatti waliif hin tolu, jiraatti boolla waliif qota, kallattii itti miidhamtu, kallattii fayyaa keetti dhabdu, namummaa keetti dhabdu, lubbuu keetti dhabdu siif qota namni isatti si ooba. Gaafati duute garuu siidaa du'a kee gogaa keetti si dhaaba jechuudha. Akkasumas piroofaayilii si godhata, si leellifata, siif walaleessa, siif waa meeqa ta'a, siif aarsaa meeqa kaffala. Gaafati jirtu garuu si hin jaallatu. Fagoo dhaqnee barbaacha jechuudha. Abdii irratti wanti raawwate ganaa anaaf sirrattis raawwachuudhaaf jira. Anaafatis borikko waan guddaa tokko biyyaa bu'aa buusuu dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu wanti abdii irratti raawwate borillee dhaloota guddaa ta'ee dhaloonni hedduun xiinsammuudhaaf rukutamuu danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu balaaleffachuullee qabna. Waaqayyo biyya keenyaaf qe'ee nagaa guddaa haa buusu. Isatu danda'a mootii samii fi dachee. Kanaafuu inni nagaa guddaa nuuf haa buusu jechuu barbaada. Abdii mul'ata si keessaa fi isa ganama sitti kenname eenyu si harkatti rukutee dhaamsuu hin danda'u. Kan aangoo qabuuf yookiis immoo ani akkasii inni jedhee yookiis immoo kan barcuma taa'uun dhaadatu yoomillee taanaanii kitaaba kee yookiis immoo waan ati jettee yookiis immoo seenaatti bara isaa dhaamsuu hin danda'u. Kanaafiyyuu namoonni kallattii garaagaraatti fixanii fayyaama isaafillee namummaa isaafillee haamilee isaafillee jajjabeessuun barbaachisaadha. Namni kun xiinsammuudhaafillee akka hin rukutamne akka hin miidhamne fayyaa nama kanaafillee jechuudha. Maaliif sagantaan amma kana ga'u lafa duwwaa miti yookiis mana abbaasaa gadi ba'eetu walitti qabate wanbara miti. Maallaqa guddaa kiisiidhaatti baasee sammuudhaan immoo taa'ee barreessee yeroo isaa fi aarsaa guddaa itti kaffalee guyyaa borii yookiis immoo guyyaa borii naaf eebbifama jedhee qophaa'ee ta'a. Isin immoo sa'aatii muraasaaf gidduutti diigameera hafeera jechuun fayyaa nama kanaaf yaaddanii osoo hin taane namni kun balaa hamaa keessa akka galuu fi namni kun sammuudhaaf akka rukutamu akkasumallee lubbuu isaatti tarkaanfii akka fudhatu yaadamee hojjetame kun shoorti jechuudha. Namni nama dhuunfaa irratti waan barbaadde hojjeti. Paartii siyaasa barbaadde illee deggeri. Paartii siyaasa barbaadde immoo dhiibi. Paartii jettee nama dhuunfaa dhiibbaa irraan ga'uun sirrii miti. Dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Kanaafiyyuu yoo waaqayyo jedhee galma giddugala aadaa Oromootti illee akka eebbifamu haalonni garaagaraa mijaa'aa ta'e inni jiru. Haa ta'uyyuu malee waaqayyo isa gargaara. Giddugala aadaa Oromootti immoo eebbisiisama abdii guutuu qabna siniin jedha. Nama kanaaf immoo haamilee ta'aa jajjabeessaa akkasumallee akka amantii keessatti illee kadhadhaa jechuudha. Baay'ee nama tuqa jechuudha. Ani baay'ee tokko gaddatu natti dhaga'ame jechuun barbaada. Guddaa galata.